Intalli hojii isheen hojjettu gaariin itti fakkaatu. Akka of eeggattu fa'i. Oh, tole. Ati galatoomee obboleettii ko. Rakkoon qabu. Osoo naga'u callisee darbuu waan hin barbaanneefan sitti hime. Haa ta'u. Baay'ee galatoome. Tole. Nagaan ture. Seenaatu ana ammoo baay'ee gaarii giiftiin barree jechuudha. Maaliif na barbaadde? Ifa macaala. Tarii wanta nama si gaafadhu kun seera hojii kee waliin hin deemu ta'uu mala. Garuu wanta seerri hojii kanaaf hin eeyyamne osoo beektuu akkamittiin na gaafattaati? maal godhure? Filannoo biraa hin qabu. Mee maalumaafuu dursaa maal akka rakkatti natti miti? Ilaa biiroo keenya keessaa meeshaa wayiitu bade. Meeshicha immoo situ fuudhe jedhanii na rakkisaa jiru. Eenyu akka fuudhe akka taddanaaf baastu barbaade. Kana gochuu hin danda'u. Isayyuu biiroo keessaan keessa kaameraan akka jiru eenyutu sitti himu? Oduun hin dhokata jetteeti. Maaloo naaf rakkadhu. Ani waan akkasii godhee hin beeku gochuus hin danda'u. Dhugaa dubbachuuf wanta nama si gaafachaa jiru kun nama biraa tasuma iyyuu miidhu. Anaaf garuu dhugaa kun naaf baasa. Hojimaanni keenya haga nama biraa hin miinitti cubbuu miti mitiire. Gatii dadhabbii keenya Waaqayyo siif baasa. Innoo sirriidha. Nama biroo hanga miinetti rakkoo hin qabu. Garuu ati nama biraatti hin miine. Hummaa hin dhibbatiin galatoom jedhee amma baay'inni ilaalla. Yoomidha jettee guyyaan isaa? Hagayya 8. Hagayya 8. Kuno isa kana. Kana? Eeyyee. Seenaadha jechuudha. Kunooti.